Galanni kee hin badin. Atuu galata malee waan biraa narraan feetu, anis siif jilbiiffadha umrii kiyya guutuu. Gaafa jilbi koo laafee guyyaan na dukkanaa'e, harka kenna masakee bakka amma jiru ga'e. Siturraa na lagee mucucaaf kufaatii, silaa kufee naa fadhe osoo akka namaati. Gaafa du'aaf of kennee namarraa abdii kutee, irree diinaa laaffisee situ harkaa na bute. Hojii harka kee taanaan aduun dhiitee bariitii, osoo akka namaa taate silaa guyyaan numa dhiiti. Silaa barbadaa roobaa samiinuu bishaan dhiisee, silaa rafeen dammaqu namni ribaaf ciise. Atirree naaf taanaan injifadhe gidiraa, osoo du'aaf na eegan hardhallee lubbuun jira. Raammanni kee afaaniin hin dhumu dubbatanii, alhamdulillah yaa Rabbi galanni kee hin badin. Barreessaan Gammachuu Tashitee kan isiniif dhiyeesse an Muhammad Dagsiisooti. Horaa bulaa, ulfaadhaa, deebanaa.